Salaamu alaikum. Alo, assalamu alaikum Sheikh. Waalaikum salaam warahmatullah. Nagaadha. Fayya, alhamdulillah. Hayya Sheikh, gaaffii takkaan qaba. Gaaffii waa'ee warroota amma nu duraa kanneen keessaa waan takka waan itti ilaalirraayi. Gaaffii maali? Maalirraa? Gaaffii waa'ee haadha manaatii fi abbaa warraa irraayi. Ayya, gaaffii waa'ee haadha Rakkoo jedhanii. Akka biyya keenyaa irraatii garuu waan ammaatillee miti, waan dura ture, gisee amantiin tun hin babal'anne ture. Yoo inni wal qayyaranii rakkoo jedhanii, akka nikaa ammaa kanaa miti, rakkoo jedhan kanaa'iin yoo obboleessa kiyya amma dubartii takka fuudhe, mana obboleettii obboleessa kiyyaa kanaallee dubartii biraa kennaniif, wal qayyaruu jechuudha. Galee gabbara takka. Wal gara yaansan. Eeyyiba, gara jedhan kanaa'iin inni fuudhe kun yoo garuu dhifama naa godhate, durbummaa isii yoo irraa fudhachuu hin danda'ini, durbummaa isii kana irraa fudhachuu yoo hin danda'ini, nama aantota isaa kan abbootiin jara sanniin lamaa hin gara'a. Abbootiin nama kanatti kennanii. Abbootiin isaanii lameen obboleeyyanii. Ee, akkasi. Muciyyoo tana Dubartiin kannaniif. Garaa lamaan obboleewwanii miti, sheek. Dhiiraatu obboleeyyanii. La, dhiirrillee obboleewwan waliin dhalatte osoo hin taane, abbootiin jaraa lamaan gara, abbootiin dhiira kanneen lamaanii garaadha. Abbootiin dhiira lameenii obboleeyyanii. Ee, gara, eeywa. Haya, muciyyoo dubartii takka immoo gurbaan fuudhee dubrummaa irraa fuudhuu dadhabe. Ee, durbummaa fuudhuu dadhabe. Ayyee. Durbummaa irraa fuudhuu dadhabnaani, obboleessa isaa kan mana ka adeera isaa kanaayin kan irra jabaadha isa itti erganii, inni durbummaa irraa fudhate. Garuu inni halaalii isaa wayii hin taane, akka tun jechuu barbaadeet, inni eega durbummaa isii irraa fudhate duuba biraa kuta waan taateef, kun deebi'ee waliin jiraatee ilmoo waliin qaban jechuudha. Fayyaa ta'e, gaafii bareeddu. Akkami wanni kun? Gaafii bareeddu. Wanni kun hedduu gartee ni jira baadiyyaa keessa. Dubbiin gartee dubrummaa dubartii wayita gartee dubrummaa irraa fuudhuu dadhabee dhiira biraatti fidan. Dhiira biraatti fidanii, dhiirti biraa gartee dubrummaa irraa fudhattee inni wajji rafa. Wahaadaa jaahiliyyaa gartee dur Arabni godhuu ture. Jaahiliyyaa dubartiin takka gartee dhiira 10 hojii halkan tokko raftee bishaan kakamii akka ilmootti hafe hin beeytu, gidee gartee ilmoon itti haftee eega deeyse booda dhuftee kurnanuu yaamtee ka'abaluuti itti kakeessaa dasisi jee gartee ittichi hirkifti jechuudha. Kun amma intala takka gurbaan tokko dubrummaa irraa fudhachuu yoo dadhabe, akka ta'etti yookaan dawaa gartee godhaniifi wallaananiituma gartee dubrummaa abbummaan nikaa godhate halaal kun irraa fudhachuu qaba malee, wannummaan gartee ka biraa fidanii kun wayii gartee katteessi korbeessa gartee re'ee biraa wobobsuu taane hin taane. Wanni kanaan daleetu kuni haraam callaa. Namni biraa dhufee zinaatti godhee dubrummaa irraa fudhachuun وهذا ليس من الشريعة وهذا ممنوع. Kun hedduu gartee ni dalagama wanni kanaa. Wanni kanaa ni dalagama jaahiliyyaa حتى الآن, ammallee gartee warra waan akkasii godhuu jira. Tanaafuu wanni kun dhaabbachuu qabdi. Wanni kanaan jirtu وهذا ممنوع, gartee dhoorga, shari'aa islaamaatti illee dhoorga, gara biraatti gartee aadatti illee hin jiru wanni kanaa. Namni biraa dhufee yoo inni dadhabee waan akkanaa godhuun hin ta'u, ayyee. Ayyee, جزاك الله خيرا. Ta lammataa qaba. Ayyee. Tan lammataa tana immoo dubartiin takka yoonii fi nikaa jaarsa ofiitiin wal godhachuu fedhanii, garuu dura osoo nikaa waliin godhatin wal fuudhanii beekanii. Otoo nikaa waliin godhatin wal fuudhan. Osoo nikaa wal hin godhatin wal fuudhanii turanii, guyyaa nikaa isaanii beellamanii, addallee hin fageessinee beekaa, jarri manuma tokko waliin jirti. Durumaanuu mana tokko waliin jiran. Ee, wal fuudhanii mana tokko waliin jiranii, nikaa haa hidhuudhaaf maatii isii gaafatanii, osoo nikaa kana hidhuttiin jiranii laguun isii jechuudha. Laguun itti dhufe. Akkaataa silaa shari'aatti guyyaa laguun isii itti dhufe ta'uu qaba nikaansaa. Ayyee. Oofet. Osuma inni isii kun itti hin dhufin hin duraayi, osuma eeggatanii hin dhufa jedhanii eeggatanii inni hin dhufne hafee jira waan taateefi guyyaan nikaa sun gahe. Laguunis itti hin dhufne, isaanillee walumaanuu duraanuu badii walitti dalagu jiranii, laguun itti hin dhufne, guyyuma san nikaa godhan. Oduma laguun hin dhufin nikaan godhame, akkasiimi? Ee. Ayyee, itti fufi, ayyee. Nikaan hin godhamtee, jarri lamaaf walitti hin beekanii, uummanni kuuwwan irraa hin beeku. Inni inumaan jira jedhaniitumaan jarri sobanii akkasin nikaa godhani, garuu jarri lamaan hin beekanii. Achi booda dhiinni ittiin deebine, isiin ilmoon hin teette, ilmoon irraa haga hadhaatti dhalattee jirti. Tan lammaffaas dabalanii dhalchanii, nikaan hin jirtu. Dubbiin tun akkamiidha? Ee, isiin tuni akkamii jechuu barbaadeeti? Walaakin irra deebi'anii godhuu barbaaddi moo akkam jechuu barbaadeeti? Ayyee, si adda baasa. Wanni jiru, namni tokko kan zinaa wali godhee towbatee, watastabri'u biheydatin jedhaniin. Heydii takka gartee heydiin itti dhufu qaba. Takka namni lama ka gartee dubraa dardarri badii walit dalage, zinaa walit godhe. Badii walit dalagan, odoo isaan badii walit dalagu jiranii nikaa godhuun dhoorka. Takka odoo badii ilaal, amma dhiinitti hafuu dhiisi. Ilmoon itti hafte, amma dhiinitti hafnaan ilmoon itti hafte. Dhiini hafe, ilmoon dhiinichumaan hafe, ilmoon qabattee garatti. Takka amma odoo ilmoon hin qabatin, fakkeenyaaf, wannummaan shari'aan islaamaa dura jara adda baasan, toobadhaa jaaniin isii fi isaanis, isinis toobadhu, gurbaanis toobadhu. Yoo gartee dawlaan islaamaa jiraatte, yoo gartee dardaratee 100 tuman, isiis ni tuman. Shari'aan islaamaa hin jirtu, gartee wanni shari'aan bulan jiru idan badii dalagan maal godharree? Adda ari'an. Toobadhu atiis, atiis toobadhu jedhaniin. Eega toobatan booda isiidhaan maal jedhaniin? Heydii tokkollee taatu gartee dhiinitti dhufu qaba. Eega dhiinitti dhufe booda, wayita dhiinitti dhufe, eega toobatan, adda baasan, toobatu jiran. Isii immoo dhiiga eeguu qaban. Dhiinitti dhufu qaba. Sheekul Islaam Teemiyaa wa Useymiin, ulamaa'iin gurguddoon irra guddaan, warri garii waan jaan ji'a 3 teessuu qabdi, taa'uu qabdi. Ji'a 3 taa'uu qabdi. Tuni miciyyoon nikaa namaan qabdu, nikaan hin godhamnee, ji'a 3 gartee iddaan maaltu dhufe jee warra didee jira. Waan immoo Sheekul Islaam Teemiyaan, Useymiin maal jaanii fatwaa godhan? Heeydii takka qofa eegachuu dandeessi. Heeydiin itti dhufnaan, eega toobatan booda nikaa godhuu danda'ama. Dhagee qajeellotti. Ta amma ati na gaafa jirtu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Azzaanii laa yankihu illaa zaaniyatan. Dubartii zinaa goote, dhiira zinaa godhe, nama zinaa godhe fuudha. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee yeroo hedduu wayita gartee irraa dubbatu? Laa tuuxa'u alhaamilu hattaa tada'a jee. Dubartii takka odoo ulfa garaa qabdu, intala ulfa garaa qabdu nikaa godhuun dhoorka. Haraam. Sheekul Islaam Teemiyaa waan jee fataawaa isaa keessatti, nikaan baaxilaa jee, bittifaaq. Bittifaaq nikaan baaxila jee dide. Baaxila jee dide. Duuba gaafii teetitti haa deebinu. Amma jarri badii walitti dalagu jiran, dhiigni itti hin dhufne, oduma dhiigni itti hin dhufin nikaan godhame. Ilmoon tagartee bishaan haraamiin dhufte. Eega dhiigni itti hafe nikaan godhame. Ilmoon san maali? Zina. Laa shakka fi dhaalika. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi hadiisa gartee sahihaa irratti, xuruqa isaa, hadiisa Ibnu Abu Daawud odeesse, Imaamu Ahmad odeesse, xuruqa isaa Albaaniin hasani jeen. Hadiisa kana maal jee Rasuulli islaami? Laa tuuxa'u alhaamilu, laa tuuxa, wal qunnamtii godhuun hin ta'u dubartii ulfa garaa qabdu. Ulfa gara biraatiin, amma ulfa nama biraatiin, nikaa nama biraa odoo qabdu, ta odoo gartee ulfa, fakkeenyaa ji'a baatii lamaatiin jaarsaan wal loltee ka biraa heerumti. Odoo ulfa ji'a 2 garaa qabdu, miciyyoon tun dhiiga 3 eeggattu malee, wal muxallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaatata quru, wanni shari'aan jettuuf iddaa eeggattu, wanni jettuuf isii tana gartee. Rahimni isii qulqullu moo gadaamee isaan isii qulqullu moo akkamii dhiigni dhufuu qaba. Ilmoo baatii lamaatiin akkasitti kaatee heerumtee, ji'a baatii 2 ilmoo gartee saniin heerumtee, gurbaan isii fuudhee tujjaara warra isaaniitii mana jaaree waa cufa godhee si galee kaatee hospitaala geessee, wayita isiin deessu jaarsi duraa tiyyaa jeen ilmoon hospitaalumatti jechuudha. Rifate, akkamitti akkana akkana eegas bira dhufte, baatii meeqa akkana, duuba ji'a 2 ilmoon tiyya tiyya ilmoon gaafatan isii eeta isaati. Achumatti gurbaan rifatee hiikee hospitaala, siruma hospitaala irratti hiikee fuudhee galchee nagayatti jeen. Tanaaf shari'aan waa hedduu eegi. Tanaafuu amma gaafiin tee eega gartee intalti tun dhiinitti hafee fuudhanii, odoo isaan badii jiranii dhiinitti hafee nikaa yoo godhan, nikaan san hin ta'u. Nikaan san لا توطأ الحامل, dubartiin ulfa garaa qabdu wajji rafuun hin ta'u, حتى تضع, qunnamtii itti godhuun hin ta'u hanga isiin deeysuu hadiisa. ولا غير حامل, dhaggeeffadhu, ta ulfa garaan qabdinillee حتى تحيض. Fakkeenya zinaadhaan walitti dhufan, ulfooyte, hin ta'u hanga isiin deeysuu, nikaan hin ta'u. Takka achi lafa kaaya. ولا غير حامل, ulfa garaan qabdu, حتى تحيض حيضة, heeydi takka heeydeeytu malee, dhiinitti dhufu malee, hanga isii dhiinitti dhufu eeganii nikaa godhan. Hadiisa. Tanaafuu nikaan gartee akkasii godhamte ilmoon duraa zina, talama daa'oo irra wal dhaban ulamaa'in. Nikaan kun yoo isaan wallaalummaa waan kana godhan shubhiidha. Ilmoon gartee lamata dhalatte tanuma isaaniiti, nikaan moo haara'oomsuu qaban. والله أعلم. Akkasii ukti, si galee amma? Baay'ee جزاك الله خيرا sheek. Galatoon. السلام عليكم. وعليكم السلام. آه, maal jette? Ya, yoo akkam nagaa? Jirtaa, fayyaa? Akkam nagaa, fayyaa? Nagayaa, fayyaa. Maal jette? Mirkaana wallahi sheekha. Ah, eenyu? Sheekha, gaafiin qaba. Ah, gaafadhu. Gaafiin qaba. Ayyee, gaafadhu kaa, gaafadhu yaaboo. Aloo. Sin dhagaa, gaafadhuun jee abbaa. Sheekha amma sheekha ogguu salaatuu deemtu. Aloo. Si dhagaya, hogguu salaatuu deemtu abbaan dhageessu. Hogguu sala. Ogguu masjida hammaama seentee, amma fakkeenyaaf bismillah jettee tolfatta, bismillah hammaama keessa ejjitee bismillah jechuun ni taate. Laal, wanni jiru obboleessa. Bikitti hudoottu yoo hin jirre, daruuraa yoo gartee fidde, rakkoo sagaraarraa kaatee sagaruma keessa bikitti gartee bishaanii yoo jiraate, ala bikitti hudoottu yoo hin jirre, dhaggeeffadhu. Yoo hin jirre, yoo daruuraa taate, yoo rakkoo taate, kanaa alatti immoo sagaraa keessatti ni du'attu. Sagaraa keessatti udu'achuun hin ta'u. Udu'achuun hin ta'u sagaraa keessatti. Immoo yoo rakkoo taate, bikitti udu'attu yoo hin jirre, sagaruma keessa bishaanis yoo jiraate, bishaan udu'aa eega sagaraa teetirraa kaate booda if keessatti na dhagee hojjettaami. If keessatti bismillah jetta. Akkas jee Useymiin رحمه الله، والله أعلم. Rabbi haa beeku. Akkas.